Seenaan kiyya nama gaddisiisa. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe Wallagga Bahaa Billoo Boshee keessatti yeroo ta'u barnoota kiyyallee hanga kutaa 8ffaatti baradheera. Yeroon barnoota koo kutaa 6ffaa baradhu obboloota koo warra dhiiraa hangafaatiin bilbila naaf bitaa hiriyoonni koo bilbila bitataniiru jedheen isaan gaafadhe. Yeroo kanatti isaan maal gootaa ati ijoollee waan taateef bilbilli si hin barbaachisu jedhanii na didanii. Hiriyoonni koo dubartoonni hedduun isaanii bilbila qabatanii jaalallee baafataniiru. Umuriidhaatii bilbilaan ilma dhiiraa waliin haasa'uun waanuma guddaa tokko ta'ee natti mul'ate. Erga obboloonni koo na didanii anis dargaggeessa tokkoon bilbila kan naaf bittu yoo ta'e daara na baafadhu jedhee gaafadheen innis tole naan jedhee otoo jaalalli nan qabiin fedhii moobaayilaa argachuuf jecha dargaggoo kanarraa daaran bahee bilbilas naaf bite. Erga kanaa garuu obboloonni kiyya eenyutu daara si baasee bilbila siif bitee jedhanii yeroo na gaafatan abbaasaa isaanitti hime. Yeroo kanatti isaan du'a keenya ta'a malee ati dargaggeessa kanatti bor hin heerumtu amma daftee hin dhiistu yoo ta'e atis awwaalcha keenyarra nuyis awwaalcha keerra hin dhaabbannu jedhanii naaf deebisanii. Anis maali kun hunduu gurbaan maal siin godhee jedhee yeroon gaafadhu duraan intala isaanii yeroo nuti gaafatannu nu didaniiru. Isaan eenyu ta'anii nu didanii jennaan nuti immoo gabbarree intala keenya kenninaa kanaaf hin ta'u naan jedhanii. Anis erga kana ta'ee maallaqattiin moobaayila naaf bite daarallee ittiin na baase deebisaafiitii gurbaa kana nan dhiisaa jedheen deebiseefi. Erga kanaa isaanis maallaqa sana natti kennanii kanaan booddee faana kiyyarran bahin jedheen gurbaa kana ofirraatiin kute. Haala kanaan utuu hin jiru guyyaa tokko haadha manaa obboleessa kiyya hangafaa obboleettii kiyya hangafaa ana taanee waaqeffachuuf waldaa deemnaa. Akka carraa ta'ee guyyaa sana sagantaan guddaa waan tureef bakki taa'umsaallee waliin gahu ture. Keessummeessitoonni waldaa sanaa haadha mana obboleessa koo fi obboleettii kiyya hangafaaf keessaa bakka kennanii fi anaaf immoo bakki dhibee. Anis ol deebi'een galbii jala mucaa dubaraan beeku tokko argeen waliin haasa'aa dhaabbachuun jalqabee. Aduun nutti ba'u yeroo jalqabu gadi siqnee muka jala teenye. Yeroo kanatti dargaggoonni lamaan waa'ee keenya fageenyarra dhaabbatanii odeessuu jalqabanii. Nutti siqanii haasa'uuf yeroo barbaadan anaa fi mucayyoon kun irraatiin siqnaa. Otoo nuti dhageenyu maqaa keenyaa fi eenyu akka taane ijoollee naannoo sanatti argaman gaafachuu ni jalqabu. Yeroo booddee otuu sagantaan hin xumuramin anaa fi mucayyoon kun gara manaatti yeroo gallu duuba keenya irra dhufanii balbala keenyaan gahanii deebi'anii. Anaaf ishii duuba duubarra ilaalla malee isaanitti homaas hin dubbanne. Erga kana torbee booddee xalayaa jaalalaa naaf barreesse. Anis yeroo booddee fedhii godhadheefiin ergansi argee namummaa kee jaalladheera. Haa ta'uutii garuu maatiin kiyya tole yoosiif jedhani malee fedhii kiyya qofaan si waliin ta'uu hin danda'u. Kana fudhattaayii jedhee yeroon gaafadhu eeyyeen nan fudhadhaa duuba maatii kee homaayyuu gochuu hin barbaadu jedhee naaf deebise. Anis gammadeen erga sanaa waliin taane. Jaalalli keenyis cimaa dhufee waraqaa gara warra kiyyaatti ergate. Haa ta'uutii garuu abbaan kiyya waraqaa sana argee ijoollee dhiiraa miinzeef kan barbaadani se'ee otoon ilaaliin calluma jedhee kaa'ee. Akka carraa yeroos obboleettiin kiyya kana dura heerumtu dahuuf mana keenya waan dhufteef waraqaan yeroo darbe sitti ergame maalidha yaa abbaa jettee yeroo gaafattu anoon laallee miinjee fidha laataayii jedhee deebiseefi. Otoon laaliin maaliif keessaree jettee yeroo gaafattuuni waraqata sana fuudhee ilaale. Intala keessan nuuf kennaa hima jedhutu irratti barraa'eera. Abbaan kiyyas ani intala heerumaaf geessa hin qabu kanan qabummoo heerumsiiseen kunoo dahuudhaaf gara mana kootti dhufteetti jedhee waraqaa sanarratti katabee deebise. Erga
kana dargaggoon kun si'a lama sadii didee yerootti ergu ollaan jaarsi biyyaa kadhatee salphina barbaaddanii ulfina lakkisaa of jala hin dabarsiinaa jedhanii kadhataniini. Booddee irratti abbaan koos sodaatee tole jedhe. Yeroo sanatti ani kutaa 8 baradhaatii suuraa ministirii ka'uuf gara magaalaa yeroon deemu raajiitu na qunname. Dargaggoon yeroo hedduu gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessaa ture. Yeroon gara magaalaa deemu 4 taanee otoo deemnuu karaa irratti nu arge. Rifeensa kiyya sirreeffadheen suuraa ka'een gara biyyaatti yeroon deebi'u dargaggoon kun daandii irra dhaabbatee nu eeguun hiriyoota isaatti ka'aa bahaa jedhee yeroo bilbilatu obboleessi kiyya nu waliin deemaa jiru dhagahe. Fiigee dhaqee morma qabuun ati eenyuun butuuf bilbilatta jedhee ajjeesuuf yeroo ka'u hiriyoonni isaa na butuuf qophaa'an walirraa qabuuf jecha lolli bakka sanatti uumame. Yeroo sana anaa fi dubartoonni 2 waliin deemaa turre. Iyyinee namni naannoo sanaa darmatee otuu rakkoon biraa hin uumamin nagaan gara biyya keenyaatti galle. Dargaggeessi warra kiyyatti ergatee na kaadhimmate. Kana taanaan si dhabuu waan hin danda'uuf aseennaadhaan koottuu waliin jiraannaa kana ta'uu baannaan garuu wal dhabuu dandeenyaa jedhee na gaafata. Anis lakkii akka jaarsaan jalqabame jaarsaan haa xumuramuu jedheen isa dide. Haala kanaan otoo jirru guyyaa tokko miimooriin moobaayila kiyyaa ni gubata. Anis kaadhimaa kiyyatti bilbileen wantan barbaade yeroon gaafadhu waan naaf bituuf miimooriin moobaayila kiyyaa naaf dalaguu dideeraa naaf bitii jedheen isa gaafadha. Yeroo kanatti inni koottu miimoorii qofaa mitii daarayyuu sin baasaa jedhee naaf deebise. Anis tole jedheen guyyaa beellameefiin kaadhimaa kiyya biraan deeme. Magaala na fuudhee bahee miimoorii naaf bitee uffatallee erga naaf bitee booda gara mana dhugaatii tokkootti nu fudhatee yeroo galgalaa'u kanaan booddee du'a taati malee gara warra keetti deebitee hin galtuu jedhee natti dubbate. Mucayyoon dubaraa tokko nu waliin waan turteef naaf iyyii namni kuni har'a warra kiyyatti nan deebisu jedheen ishee gaafadhe. Yeroo kanatti isheen isinoo tokko maal godhi jedheen iyyaa jettee naaf deebiste. Warra abbaa mana dhugaatii sanaatti irree yeroon himadhu kaadhimaa isaa akkan ta'e namoonni jiranitti dubbatanii dubbii koo fashaleessuun guyyaa sana dirqiidhaan mana eessuma isaatti na fudhatee galee kabaja kiyyallee fudhate. Akkan isa bira jirus warra kiyyatti ergee akkan ani eenyutti illee hin bilbilleef immoo na rukutee moobaayila kiyya narraa fuudhe. Erga sana anis karaan ba'u wantan godhu dhabeen kutaa mana tokko keessa otoo hin ciisu eessumni isaa dhufee maal rakkattee yaa mucaa koo maal si haa gargaarru jedhee yeroo na gaafatu ani silaa takkaa ta'eeraa moobaayiluma kiyya qofa akka naaf deebisuuf naaf gaafadhaa jedheen gaafadheeni. Isaanis kadhatanii moobaayila kiyya naaf deebisiisanii kallacha gara obboloota kootti bilbiluun guyyaa sanbataa isaan waliin waldaa akkan deemuu fi achitti dhufanii akka na fuudhan ittiin dhaammadhe. Sanbanni yeroo ga'us waldaa deemeen waaqeffadhe malee jedheen isaan waliin manaan bahe. Waaqeffachuufis waldaa keessa seeneen fincaa hin deebi'a jedheen obboloota koof miseejii barreesseen argeen jalaa badee galee. Erga kana jaarsa si'a 2 gara maatii kootti erguun araarri bu'ee seera qabeessaan namuma kanatti deebiseen heerume. Haala kanaan waliin jiraachuu jalqabnee guyyaa 15 bultiidhaan erga turree booda abbaan manaan koo na reebuu jalqabe. Baatii otoon guutiin boo'ichi gidirfamuun bultii kiyya keessa seenee. Kanaan hafee otoo hin jedhiin otuun haadha manaasaa ta'ee jiru namni naannoo sanaa tokko gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesse. Anis doomii budaa bultii koo nyaachuuf himoo jedheen nama kana narraabse. Yeroo kana namni kun eessatti budaa ta'uu koo beekta jedhee kaballaadhaan na rukute. Galeen abbaa manaa kootti yeroon himu abbaan manaan koo nama kana akka malee rukutee qabamee hidhamaa mana seeraatti sitti murtaa'e. Yeroo kanarraatii kaasee anaa fi abbaa manaa koo gargar baasuuf dubbiin garaa gidduu keenyatti oofamuu jalqabanii. Nama ati reebde waliin haati manaan kee taateetti jechuun itti odeessuu eegalu. Yeroon isa bira deemu hammina natti dubbatee hin beeku. Haa ta'uutii garuu dubarri tokko guyyaa tokko mana hidhaatti isa gaafattee dhuftee abbaan manaan kee mana teessee nan eegiinii yoo teessee na eegde lubbuu keen baasa siin jedheeraa jettee natti dhaamte. Anis dhugaa se'een galgaluma sana baheen gara mana warra kootti badee. Abbaa fi haadha koottis akka inni natti dhaadate himus abbaan koo lakki yaa mucaa koo haala kanaan dubbii namaa dhageessee bultii kee hin diigiinii jedhanii na gaafatanis nan dideenii. Erga sana jabaadhu jedhees abbaa manaa kootti mana hidhaatti deebi'ee gaafadheen hin beeku. Haala kanaan warra
kiyyatti galeen utoo jiru guyyaa tokko namni naannoo sanaa ni jaalladhu boqotee jennaan du'a gahuuf nan deeme. Dubartiin haadha manaasaa ta'uu koon beeku tokko dhuftee baga abbaan manaan kee siif hiikamee jettee nagaa nagaafatte. Anis baga walumaan gammanneen jedhe. Hiikamuusaa kanumaan bareen gara manaatti yeroon deebi'u akkan deebi'uufiif jaarsa ergate. Haa ta'utii garuu tole jechuun dide. Yeroo hedduus bilbilee yeroo gaafatu mana hidhaa teessee mana teessee nan eegin jetteetta miti. Har'a maaltu dhalatee jennaan naaf deebi'e jettaa jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti inni lafattis waaqattis kakatee lakki anaafoo jechi kun afaan kootii bahee hin beeku maaloo naaf deebi'i jedhee ammallee na kadhate. Anis lakkiin deebi'u jedhee isa dinnaan tole yoos immoo biyya hambaa deemii akkanatti maatii kee bira turuun kee gaarii miti jedhee yeroo na gaafatu anis biyya hambaa deemuu gammadeen piroosesii baafachuuf gara magaalaa Finfinneetti walumaan hin imalee. Jalqabnees walumaan mana tokkotti deebinee naannoo baatii 4 erga waliin turree booda viizaan kiyyas deebi'uu didee anaan gara malee na dhukkuba. Yeroo kanatti mana yaalaa yeroon deemu ulfa ta'uu koonatti manii baay'ee aareen qoricha liqimsee. Haa ta'utii garuu daa'imni sun gadameessa koo keessaa bahuu didee. Kanaan otoo hin jiru guyyaa tokko laga bu'een bishaan otoo waraabuu namni na beeku tokko nutti dhufee abbaan manaan keeyoo haati manaa kiyya namaaf ulfoofte jedhee gandatti odeessaa eenyuuf ulfooftee jirtaa jedhee yeroo na gaafatu ammallee baay'ee aareen abbaan manaan koo daa'ima kiyya kan hin amanne eenyutu naaf amana jedheen qoricha sana deebiseen hin fudhee. Baay'ee na dhukkubee bifa dhiiga fakkaatuun ulfi sunis narraa bahee lubbuu daa'ima koo tokkoon balleesse. Yeroo kanas narratti beeka jedheen jalaa ba'een gara maatii kootti badee. Dallaalaa piroosesii keenya nuuf jalqabeenis maalirra gahee jedhee yeroon gaafadhu abbaan manaan kee viizaan suni yeroo deebi'u haadha manaa kiyyatti hin himiinii jedhee waan natti dubbateef malee viizaan kee erga dhufee bubbuleeraa jedhee naaf deebise. Yeroo kanatti baay'een tuqamee viizaan kiyyas na jalaa gubatee. Erga kanaa maallaqa dabaleen kenneefiin irra deebisee yeroo gabaabaa keessatti naaf deebi'ee nama kana waliin illee yeroon deebi'u bultiidhaan waliin jiraachuuf dallaalaa kana waliin galaa. Tole jedheen imala koos gara Beeruutitti yeroo raawwadhu waggaa tokko booda abbaan manaan koo dubartii gara biraa fuudhee waliin jiraachuu eegalee. Naannoo waggaa tokko erga waliin jiraatanii boodas ulfa taatee jennaan ulfa isheerraa baasisuun gara biyya hambaa Beeruutitti ergee maallaqa waggaa tokkoo fi baatii 6 yeroo isheen akkaawuntii isaarratti ergitu nyaatee kaadee ishee lolee. Sanaan booddee gara kiyyatti deebi'uun haadha manaa koo jedhee na sossobuu eegalee. Yeroo kanatti ani akkuma ati fuutee haadha manaa godhatte kaadhimmadheen abbaa manaa nan qabaa narraa deebi'ii jedheen isatti dubbadhe. Anis dhiiseeraanii atis dhiisiitii waliin haa jiraannu jaalalli kan keenyatu mi'aawaa jedhee na goyyomse. Anis jaalalli isaa na keessatti waan hafeeruuf dallaalaa waadaan galee fi sana dhiiseen gara isaatti deebi'uuf fedhiin godhadhe. Haadha manaa kee akkam gootaa jedhee yeroon gaafadhu nan dhiisaan. Kanaan booddee waliin hin ta'uu torbee tokko naaf kenniitii ofirraan kutaa deebiteellee gaafachuu ni dandeessaa jedhee naaf deebise. Anis dhugaa jedheen torbee booddee haadha manaa isaatiin maalirra jirtu jedhee yeroon gaafadhuuni nutoo adda baaneerraa kanaan booddee yoo feete itti deebi'uu dandeessaa jettee naaf deebiste. Baatii 2-3 yaaleen afaanuma tokkoon naaf deebiste. Rakkoon keessan immoo maalii jedhee illee yeroon gaafadhu maallaqa baatii 3 warra kootti ergee jennaan na lolee kanumaan na jibbee jecha darbaa anatti dubbatee jettee naaf deebiste. Anis erga ishee dhiisee jedheen abbaa manaa koo kanatti hin deebi'e. Jalqaba viizaadhaaf kan kanfale maallaqa walitti shallageen qarshii 9,000 ergeefi booddeerra yeroo sirriitti waliif gallu Beeruutii gara Dubaayitti jijjiirradha jedheen maallaqan hojjedhe qarshii 550 abbaa manaa koo kanarratti nan ergee. Naaf milkaa'ees gara Dubaayitti ni malee. Ergan Dubaay seenii amalli isaa xiqqoo natti jijjiiramuu waan barbaadeef tarii haadha manaa isaatti deebi'eeramoo jedheen akkaawuntii maqaa isaatiin hin banadheen haadha manaa isaa waliin yeroo haasa'u ani du'a malee sitti hin deebi'u ati ani siif ulfaa'ee jennaan qoricha na nyaachistee nama daa'ima kiyya gadameessa koo keessaa baastedha sitti deebi'uurra obboleessa kiyya du'e
Daani'eel itti dabalamu naaf wayyaa jettee irratti naaf barreessite. Anis maal ta'ee ture jedheen naannoo baatii torbaa Dubaayii keessa yeroo jiraadhu maallaqa hin qabu hojii ittiin hojjedhu jedheen kan baatii torbaa akkaawuntii isaa irratti hin galche. Sanaan booddee garuu wanti na qunname raajiidha. Barreeffama ani barreessee fi naaf hin deebisu. Sagaleen erguu fi dhaggeeffatee dhiisa. Jecha gabaabaa haadha manaa koo waliin walitti araarameera jedhee naaf deebise. Anaanoo akkam na gootee jedhee yeroon gaafadhu yoo barbaadde na waliin jiraattaa yoo jibbite immoo abbaa barbaaddetti deemtee heerumuu dandeessaa ani sin dhorkuu jedhee naaf deebise. Anis haadha manaa isaatti bilbileen maalirra geessanii jedhee yeroon gaafadhu araaramneerraa abbaa manaa kee waliinii araaraaf jecha qarshii 36,000 akkaawuntii isaa irratti hin galchee fi jettee natti dubbatte. Edaa dubbiin akkanaa jedheen abbaa manaa koofis qarshii koofis humna koofis jireenya koofis otoo hin ta'in qilleensa irra ta'een jira. Lamaan walii galanii diraamaa akkanaan irratti raawwatanii bor maal akkan ta'u rabbi beekaa maaltu akkana mudatus harkuma isaarra jira. Garuu obboloonni koo shamarranii seenaa kiyya dhaggeeffattan barnoota irraa fudhadhaa. Kan koo silaa takka ta'eetii rabbi araara isaa akkanaaf buusuuf kadhannaa keessanitti na yaadadhaa. Ana obboleettii keessan Dubaay irraa ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yoyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaa obboleettiin keenya nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattanii hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettiin keenyi gadda cimaa keessa jirti. Yaada keessaniin ishiillee deeggaraa jechaa obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisin jechuun barbaada. Rabbi bakka jirtutti jajjabina siif haa kennu. Humna keefis guyyaa eegee lafatti jalaan hambisiini. Seenaan kee kun namallee waan barsiisuuf kanaan booddee of eeggadhu. Yaadota siif qoodaman kan siif ta'an akka sammuu keetti hojiirra oolfadhu jechaa qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabaddeen dhiyaaddellee kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatooma. Laayikii fi sheer gochuun illee qophii kana jajjabeessaa jechaa namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan illee anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booda xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 35 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeedha. Seenaa gara biraatiin guyyaa boree hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwaa horaa bulaa.